Ashamaa, akkam jirtu? Nageenya keessan badhaadhaa uummata qashtii walitti deebinee dhufnee jirra. Maaliif baddee? Biyya galte moo maaltu si fudhate? Maaliif akkasitti baduun kee maalidhaaf sababni ati baddee fi warri jettanii na gaggaafattan, maaliif viidiyoon hojjettu minaamna warri naan jettan immoo yaadachuu keessaniif baay'ee tokko galatooma. Viidiyoo hojjechuun natti hin tolle, waan natti hin toliniif malee isinirraa baduu fedheetii miti isiniin jedha. Garuu isinirraa fagaannan immoo jijjiirama guddaadha nan dhufe isiniin jedha. Minaamina furdadhee minaamina dhufe, erga viidiyoo wal arginee turree jirra. Na viidiyoo wal arginee hin beeknu, viidiyoo hojjedhee hin beeku, isin yaadeen jira. Amma yeroo dhiyootti immoo walitti deebina. Yoo rabbiin jedhee wal argina isiniin jedha, saffiidhaan jechuudha, iddoo bal'aatti wal argina jedhee abdiin qaba. Namoonni maatii naa taatanii sheerillee naa gootanii na gargaartan hundumti keessanuu galatoomaa isiniin jedha. Garuu maaliif yuutuubiin irratti hin hojjetattu, maal taate mana warri jettan immoo, yaa natti hin tolle waan ta'eef isin jalaa badisii, xiqqoo yuutuubiin illee xiqqoo na adabee jira. Isuma jechaan haala sammijeeffachuuf hin bade malee wanti hamaan narra geetii miti isiniin jedha. Haaluma mijeeffadhaafanii, haaluma mijeeffadheeni kara keessa fuula deeffadhaafan malee isin dagachuu fedheetii miti. Baay'een isin yaadee, uummata qashtii, uummata qashtii oduu isiniin jedhu isin gateen jira, dhiifamaa. Hiriyoota koo, dhugaa rabbi baay'ee tokko naa galatooma na iyyaafachuu keessanii. Maal taate, waan tokko tokko yoo callittee teessee hin dagatamta, waan tokko tokko irratti hojjedhu jettanii warroonni yaadanaaf kaasanillee baay'ee tokko galatoomaa, hin baduu. Amma fuulduratti immoo haalli bal'aan akka naa mijatu abdiin qabaate, haala mijataa keessatti wal argina isinin jedhe. Hiriyoota kiyyaa, mee likeis godhaa, maatiillee naa ta'a, shareillee naa godhaa. Sa'aatii narraa kaafatee jira namtichi waan ta'eef, sa'aatii isaanillee sirreeffachuuf haalli natti hin tolle bicha. Waan ta'eef rabbiin jireenya nuuf haa laaffisuuti. Ani garuu hin banne, yaaduma koon badee. Ijoollee baay'een na iyyaafatte, yuutuubii kee hin gurguratte, hin gubatee, biyya galtee, hin heerumattee, bicha gaafin keessan harreen tabbaan hin baatu, gaafii baay'ee na gaggaafattanii jirtanii. Wanti kun hunduu hin uumamne, anumaaf isinitti gamanatti bahuun hojjechuun naan dhuunfaa kiyya, viidiyoo dhuunfaa kiyya hojjechuun keessattuu natti hin tolle. Viidiyoo kaan kaaniin immoo gisa tokko tokko waluma argaa jirra. Garuu viidiyoo isarra immoo tokkotti qaama wal argine, ifatti walitti baanee ture, garuu haalli naaf hin mijanne. Of dura immoo haala akkanaa mijata abdiin qabasi. Innaa ni mijata, isuman haala mimmijeeffachuuf malee agas bara wanti dhiibbaa narra ga'ame tokkoyyuu hin jiru. Nan burraaqa, galata waaqayyo tattaajilu. Isinis lafa jirtanitti naaf jiraadha. Hiriyoota kee baay'ee isin jaaladha. Akkasumas immoo shareii likeii naaf godhaa, maatii naaf ta'a. Inni lammataa bitumii keessa lammataa keessattuu hin guddatee hin jiru, achuma ta'a jechuudha, na qancaree jiranna. Maatii naaf ta'a, shareii naaf godhaa. Mudannoo garaagaraa na bira kumtaalan jiraati. Yoo akka keessan jechuudha, haala simannaa keessanii fi haala gargaarsa keessaniitti ilaalee viidiyoo dhuunfaa tokko tokko illee akka duraanii hojjechuus baadhamu, mudannoo baay'een qaba waan ta'eef, mudannoo garaagaraa gosa garaagaraatiin qabadhee isinittiin dhufaa isinin jedha, hiriyoota kiyya. Inna nagaan isiniif haa ta'u, ani hin badne jira, homaa hin taane, galata rabbii. Isinillee nagaa naaf ta'a. Maatii warri naaf hin taane immoo maatii naaf ta'a. Na dagattanii jirtan, akka uumamuma kiyyaan nu callisiniin jedhe malee, hiriyoota kiyyannaa nan dagatina. Haala mijeeffadheen walitti deebinaa. Akka sanitti obsaan na eegaa, nan jira, viidiyoo illee nan hojjedha. Haaluma itti naaf hin tolle bakka kalaas, gabaabumatti viidiyoo dhuunfaa kiyya keessatti akkanatti hojjechuun. Waan natti hin tolinii fi amma garuu gaafiin keessan natti babbaayate, maal taate, maal taate, maal taate, maal taate, maaliif yuutuubiin hojjettu, maaliif viidiyoo gadi hin dhiistu, maal taate, biyya galte moo, mana jijjiirte moo, hin heerumte moo, yuutuubii keetti gubate moo, bakka gaafii baay'eetu jira. እና akkana isiniin jedhe hiriyoota tiyyaa, injineeraa kootii naatti haasaa jirti. Eenyudhaaf viidiyoo waraabdaa, viidiyoo waraabdee isin argine naan jettee jirti. Ani immoo jaarsa kiyya jechaaniin jira.